gaafanna babaaro fafayyaa nageenni badhaadha saniin jenna har'aallee gara qoomiteenna ta boorana giloobal miidiyaa tanaatti nu dhiyaadha saniin jenna har'aallee womdhimma yohaanii waan dhiyeen kan irraatti irde deebine walaasa'u jirru matan durum waan nageellee boorana kan irraatti akka walaasumnu barbaada har'aallee ammoo keessumma tokko qabannee asiitti dhiyaannee jirra keessummaan kullee namaaraaniti. Namuma siin duraalleetti waan akka irraatti waliin mari'annee turre keessummaan keenna haguyyaa irraa obbolees keenna Girraa Ajaa Baggajjaati. Girraa Ajaa Baggajjaa siin duraallee karaa miidiyaa kanaatiin dhiyaate waan akka irraatti waliin haasofne turre. Har'aallee ammoo nama Oromoo Boorana kagam keenyaa qubatu uummati Oromoo daangaa akka kaallee kee jiraatu kutan qabu tanaafi gar jir cufaatti quba wal qabnaa tokkummaa qabnaa waliin jirra. Innillee akka nama Oromoo Boorana kagam sun jirutti dhimma waan nageellee Boorana kanirraatti yaada qabu nu waliin qoodate akkasuma ammallee rakkoon gam kana uummata keenya harka qabdu kunin gam daangaa keeniyaa suniin gam sungulaallee maan akkisiin fakkaattullee uummati keenya kagam sunillee maan keessa akka inni jiruullee gabaabumaa waliin mari'anna tanaafi gara mariteennaa nu dhiyaadha saniin jenna. Obbolees keenya Girraa Ajaa Baggajjaatillee yaamichi keenya dhageettarraa lasiin waliin argamuuf galatoomsiin jenna. Mee gara qoomiteen tana dhiyaadhi duraan dursi gabaabduu guluuf beessisi
namee dunu qara haramiida kanaatiin leenii yas yarge ammoo akkuma aadaatti uf beesiftachiin duba dub gar marii qabnu waliin dabarra nuu dhiyaadhe. Galatoomii bultiinsan nagaa nageenyi badhaadha uummata keenna nagaa fayya qabdu isiniin jedha. Anini irra ajaa bakka ja'aati. Duraaleen harmiya dhufe Oromoo Booranaati. Gam keenyaa jira. Amma tanatti Nairobi illee kiiloomeetirii 130 irraa achi jira. Akkana dhiyaadha. Galatoomi obboleessi keenya gira ajaa baggajjaa wanni guddoon nari raawwaal mari'annu haan waan dhimma rakkoo nageellee Boorana hagam Itoophiyaa kana akkasuma immoo rakkoon uummata keenya harka qabdu fuula hedduu wal fakkaatti gam keenyaallee yoo deebimneet ilaalle waan hedduu kan wal fakkaatti jira. Mee waan nageellee Boorana kan irraattisan akka nama gam keenyaa jiraatuutti maan jechuu dandeettanii? Uummati keenya gama Itoophiyaa jirka Boorana kun lafti tun lafnu hangafaati lafa ardaan jala hedduun kee jiru lafa dhiigi nama hedduu itti jige daangaa laftana eeguuf daangaan kun ammoo keessumaa daangaa Boorana qofa otoo hin taane daangaa Oromiyaati akkasuma daangaa Itoophiyaati dhiigi nama achi jige waraan kun nogaaf Somaalii bara 1966 jalqabi. Lolii eegisuun adoo xiqqaatti guddattee gamma gargar hin cinne dhiigi labsuun keessaa jigee lubbuun namata labsuun keessaa baati. Hadaangaa sun eeguuf baate hedduun tan Booranaati. Boorani ammoo lafti tun ammaan tana bulchiinsa Boorana jalaatti akkisiin deebitu uummati keenya gam sun jirmiidhamuu jira. Lafti nu ganne hedduu dhiigi keenya itti jissinee gartee nadheente hedduun har dhirsiin qabdu lumaan hedduun har rabbaan qabdu. Ammoo lafti sun arbaduu jirti uummati keenya jireenya hin qabu jedhanii akkanaan socheedduu gam Itoophiyaa kanaan deemuu jira. Tanirraatti mee yaada qabdu atillee akka nama Oromoo Boorana hagam sun jiraatuutti nu waliin qoodadhe. Galatoomii obboleessi kiyya Boruu Galgaloo galata guddaa qabdaa kaarrallee qoommi tana naa kennite. An akka Oromoo Boorana ka keenya qubatutti namiilleen maatifachuu faallee danda'a. Akkamii waan gamsuniifa dubbattaa akkam beektee dubbattaa faallee jechuullee nuuf danda'a. Ammoo atiin Booran ta'uu fi seenna kakkee beeku laftatti gurraan beeku daanga lafteetillee gurraan beeku ilmeteetillee barsiisu. Ani keejuma dhaladhee guddadde Itoophiyaallee guddoo kee deeme. Nageellee Boorana dhaquu fi yoo waaqi jedhamallee kophee jira maan innaan lafti yaa barachuu qaba tanaaf deemuu fedha. Yoo dhimma lafa nageellee Boorana kee jiruu irra nagaafatee agnam kee jiruu hin beeku agnam al taa'ee tissee yookaan lafuu fi gurraan tissee yookaan qoratee beekutti agas irra dubbadha. Agan dhagayetti qara nageelleen Boorana lafa kibbi jirtu yookaan Saawudan Itoophiyaa jirtu lafa daangati. Daanga Soomaaliitiin wal daangessiti. Lafti sunin lafa arda jilaati. Maqaan nageellee Booranaa kunin akkan dhagayetti hojjaan durii yoom dhufee nageellee yoom itti moggaasan jedhee gaafadhu. Namni tokko jaarsa tokko argaa dhageettii yoo natti immoo gaafaate milikiitiyyuu duraanuu nageellee Boorana hin jirti jedha. Jechuun kunniin maqum dhaloota kan waaqii dhaleeni. Lafti sunniin laf liibanii liiban laf jilaati. Akkan dhaga'eef odeeffadhutti arda jilaa afaan gadeetiin 59 jecha namni tokkollee 91 arda jilaa kan akkana kanatti kee jira kan Booranii. Jilee itti tolfatu. Booranii waan jedhu waaqa boruutti hangafa lafa dhiibanitti hangafa jedha. Sun lafa Booranaati. Ka Booranii aadaa itti tolfatu. Aadaan Oromooleen namisiin itti eegee aantee Oromoo Gujiiti fi Oromoo Booranaati. Booranii fulaan inni itti du'u. Fula daangaatii fi fula aadaatii waan kan lamaanii. Guddoo jabeessa. Laf liibantan keessatti arda hedduu jira. Ka Booranii yoo yaa jila kee godaane
jija kee taa'ee kormitti galu. Fardaa tokko akka fardaa gobba fa'aa jedhanii yookaan qarsamallee fa'aa jedhanii laftutu laf liiban kee jirtu ka abbaan gadaa aadaa jilaa ittoo lafti tun laf akkanaa laf daangaa ka bareedduu booranii keessa miidhamee keessatti bahe. Hagan dhagayetti booranii gara 2066 yookaan 2003 daangaa kan tissuuf daangaa laf Oromoo kan tissuuf guddoo bahe. Yoo an dhaga'u booran liiban kana mani lubbuun takka ittiin galin hin jiru. Nadheen didiqoon dhiirsa dhaba. Maan abbaa dhaba. Man tokko yoo dabartu mani lammaffaa kanamii waraana keessatti hin du'in hin jiru daangaa kan tissuuf. Nam waraan kan keessatti obba cufa dandeettee cuf maqaan hin beeknu kan wal jalaa fuulleen inuun jira yoo an dhagaa nama abdii odaafa jedhani ali galgalo rooba galgalo jilo shooba gabaabo nami saabanii keessan baane daagaa kan tissu nami laftana irra tobbay daanga tissuuf lafti tunin nageellee boorana jedhani nageellee boorana jedhammallee gujii walumaan qubatani. Gujii fi booranii obboleeyyanii Oromoon balbal kudha tokkooti. Balbaltan keessa gujii booranii tokko. Akka inni dhagayeef akka gul deemutti laftana Oromoo tan lamaanii walitti buusuuf jijjiiramaan dhufani. Maqaa kan beddeluuf warqan lamaan walitti buusuuf maqaa jijjiiramaan dhufan. Maqaa kan maaf yoom jijjiiran? Gada liibaan jaldeessa TPLF. Maaf jijjiiran? Waan hedduu kee jiru, waan shanii kee jiru kan maqaa kan jijjiiraniif tokko taqara laf Oromoo dhiphisu, diqqeessu, laf liibatan keessatti laf miniroo qabdu jiru, oda diimaa jedhanii lafa oda diimaa tafata miniroo qabdu jiru, laftan cuf laf kutanii garri yookaan mariyaa naa kennan gaaf TPLF gartee uudan lafa kuudatii jiru. Waleensu fallaana fa jedhan tana jirtuun cuf laf kutanii soomanii gulbaasan. Lammeessitoo wanti laftan maqaa jijjiiraniif obboleeyyan lamaan ta'a Oromoo walitti buusu, diqqeessu, walaasisu. Maaf gaaf waladhani hin diqqaati nami intirest warraa kee jiru tanaaf walaasisan tanaaf maqaa beddelan. Kaallee yanaa kennanidha kaallee waan kee akkamsii kennanidha wala walitti gaarrifata. Waanti dhibiin harmi kee jira Oromoof sabbira dhibii walitti buusu maantu hojjetu hojjetan TPLF itti hojjete sabbira kaa garri kaa gabra kaa konsoo kaa burjii tancuuf karaa kamii walaasisan kanaaf waan kan hojjetan. Ekonoomii Oromoo ijjeessu maaf hojjaa jette lafa waraanii keessa deemu jiru dillaal keessatti hojjechuu hin dandeenye lafa. Obboleeyyan lamaan ciiftetti walaatu suuqa tokko banattee keessa hin ta'e. Investaan ala dhufe keessa waan investullee hin jiru. Namni ala dhufe keessa dillaal hojjetu dhibiillee hin jiru. Gartee ekonoomii warra ijjeessan. Karaa kamiin ekonoomii warra ijjeessan? Fakkeenya lafa nageellee boorana kana yoo sila mooyyalee deemanii karaa darajaan malka gubaa jedhanii jiru. Darajaan kan gartee yakutan namii yaa'u shittaa jireedhanii. Irra nami jeessan. Irmartee marfattee akkasii nageellee boorana dhufu. Namni sila mooyyan dhaqee imaltuu nageenya dhaqee dillaal hojjetee ka dillaala achakas gadeem sila saatii ija keessa mooyyaleen bahee yookaan saatii ija keessa nageenyaan bahu irmarfatu. Ekonoomiteenna karaa kanaan ijjeessan. Tunni waanti am deemu jira hanji TPLF abuurtu. Uummata Oromoo walitti buusu, diqqeessu, waraan jidduu warraa tuumu akka jiru keessa warri nagaayyuu noran. Ammoo irree waaqaa waliin oduu uummati Oromoo kun hin cabin cubbuu warri durii nuuf falee deebite warri nuuf cabee dhukaa'e. Ammoo waanti warri durii falkaanti amma uummata kan lamaan walitti gaarrifachuu jiru. Brief story'n yookaan. Dhagaan irra lafa nageellee boorana kan beeku sitti dhagaan gujiif booranii lafa sirni gadaa jabeessu
jabeessa warri sirni gadaa jabeessuuf aadaa warraa gartee UNESCO keessatti rekognaayizanii deemu jiru. Gaaf ammoo daangaa fuula warri aadaa itti tolfatan maan itti ijaaranii ooluu itti qotanii abbaa qabeenyatii kennanii aadaa warra balleessanii jiruun ilmaan teennaa maatti nu dur jiru. Gan 10 dudduu maatti nu dur jiru. 20 dudduu maatti nu dur jiru. 30 dudduu maatti nu dur jiru. Kaarri hin garre illee narri hin argu. Yoo waan kanarri qulqullinnaan jidduun balleessin horii nu dhibu. Seenatee nabbat, aadatee nabbat, aadatee natti fuula dhabu. Kanaafu booranii yoo jedhu akkan jedhu Oromoo lafti Oromoo kutaa hin qabdu at Oromoo taate Oromoon balbal 11 ammoo Oromummaan tokko kutaa hin qabnu numucha gurru fuula cufin quban. Ammoo nageellee Boorana ak maqaa hin beddel. Maqaan akkuma durii waaqiiwwan haa ta'u laf arda jila ak hin qoon. Akka abbaa qabeenyatii kennanii man ittiin jaar. Akka maan jedhasi developmenti misooman dhufne dhanii iskuul ittiin jaar. Yoo iskuul jaaruu fedhan lafti itti jaaran guddoo jiru. Maaf artum jila sutti jaaran. Ta'u hin qabu. Hancuuf uummata kan walitti buusu. Dhiig lolaasu. Aadaa balleessu. Gaafa aadaan tattee badda ammoo jenereeshiniin kennaa yaabate. Aadaa ta'een jabeessuu qabna. Kanaaf ardaa jila booranii ardaa jila akka keessatti keessa hin quban hin qoon boorana ardaa jila fulanni aadaa tolfa sun aadaa tolfachuu hin dhoowar gaafiin boorana taan gaafiin kadhaan boorana taan dhibiin akka nageen godin booran liiban tochan maaf. Daangaa lafa Oromoo tisuu fi namni gargaaruu sadii achitti obbate dhugaa kennaniif qaba. Uummata Oromoo uummati Oromootu guddoo miidhame. Keessuma akka boorana miidhame hin jiru. Agamma hin kaan, agamma hin buqqaan, ammallee hin buqqaan, ag namni tokko jiru daangaa kan ittis, daangaan inni tisuu fi ittis, daangaan kan Oromooti, Oromooftis. Kanaaf booranii kadhaan boorana nageen. Godin booran liiban akka tochan kan karaa qabu. Gaafiin dhibiin ta booranii qabu. Oromoo balbal 11 walitti buusanii Oromoon irra gadaftan obboleeyyan lamaan min keessan wal qoqqoodan qulqullinnaan nagaan jidduu warra ejjatte wal araarsu dhugaan. Tochaatiin keellaa. Mannaara addi sababaa deemtu maal jedhe sayin boode nageellee booranaa jedhan gartee sayin boode nageellee booranaa jedhan fuula cufa akeessi nageellee booranaa gaarii gubbaa maan jedhan tapheellaa ramoosi maan jettanii ni kanisan ka gaarii gubbaa dhala tapheellaa jedhan ta gaarii nageellee deemu nageellee booranaa jedhan ammoo ja nageellee baatu nageellee. Maqaa jijjiiran kun cufu uummata kan walitti buusu jijjiiran nageellee maqaa jijjiiran kan uummati kun hin fudhan. Gaafiifni anini akka Oromoo boorana hagam keenyaa jiru kan Oromoo cuftiyyaa kan jaalala Oromoo qabu obboleeyyan lamaan tan dhugaamaaf gargar hin baafne. Kaan dhibi. Yaadi kun yaadi kiyyeen booran nageellee kan booran liiban kan akkamiin bire jiin guyyaa obboleeyyan ta'een taawwannoo miidhan bire jiin itti birman hallee itti birmachuu qabu yaadan bire jiu qabu humnallee bire jiu qabu qillees akka adda adda irrallee waan kan oofu qabu maaf. Oromoo Gujiitiif Oromoo Booranaatiiniti waan dhibii dudduub jira. Waan dudduub jira kan harmseenuu dhowar. Gujiin fuutu Booranaan fuutu Oromoo Loolleen fuutu.
yoo nageelleen boorana artii kaate artii illee nagaan qabde jechuu isteepitti deema warra. So Oromoon jajjabaachuuf lafti Oromoo taqar baddeeyyuu barbaaduufaan dha'uuf ammoo durattuu qarta dhibii baduu dhowwu. Yaadii kiyyiin kan. Yaad kan kee nu waliin qoodachuuf galatoome obboleessi keenya Girra. Gam dhibiin amma ammoo yoo laallu rakkoon uummata keenya gam cufaa wal fakkaatti. Keessumaatti amma waan daangaa yoo laallu daangaan booranaan fakkeenya eegi bara 1990 sagaltama kaartaan hin jire yookaan mappiin lafa boorana agarsiis hin jire 1990 keessa yookaan bara 1990 sagaltama lakkoofsa Awurooppaatti. Eegi sun ammoo daangaan kun hagam caccabee fudhatamee lafti booran jala baateetiin keessumaatti naannoo Soomaalii jala galte agin qabdu. Kun waan dhaloota kenne hedduun beekuu danda'u. Maan jennaan boorana koonnoo daangaan kenna dhadhachi warabi jedha dhadhachi warabi koonnoo fagoo. Amma ammoo fiiltuu laftummaan boorana nu qalee akaakuun kenna keessatti awwaalame abaabooniti. Haagammallee booranii hormitti qalee aadattu guutatu. Zooni nam dhibii ta'e akkas hin jiraata lafti tola fuumummaati keen kale keessaa gati guddoo baas ta'ani. Amma wanni kun achi qofaani waan gam nageelle qofaa miti gama dirree yoo ati dhuftu goof hin jirtu lay hin jirtu hudati. Kara gubbaa laf kara gubbaa amma zooni nam dhibii tochanii erkotta zooni nam dhibiiti daawwa zoonidhani. Warri amma gootiin boorana bulchu kun yookaan mootummaan naannoo Oromiyaa waan kana dubbachuu baatu malee yoo ati guugooyyuu gubbaa deemte zooni. Mootummaa naannoo Soomaaliyaa wati jirti daawwa zoonii illee kee jira. Daawwa zoonii sun keessa distiriktiin isa kan fayyadu jette Mooyyalafaa Mooyyalammoo lafa Oromoo Booranaati. Akkasuma Oromoon Gabraallee kee qubatti. Ayyee udata akkasi. Udata kalee kaleellee lafuun booranii gara war Booranaati. Goofa laayisii nu booranii yoo nagaa eebbifatu baddaan sadeen nagaa tulaan sagalan nagaa tulaan lamaan tokko goofa haallayi. Amma nagaayyuu akka eebbifatuyyuu yoo maquma dure afaanan baratani jedhama. Gosa akka seenaan baddechu gam kanaallee garte waan akka malee ufunam tuffachiisaati. An akkam akka booranii har'aa tulaan sagalan naga jedhee nagaayyuu hin qabu tulaan sagale. Akka inni tulaan sagalan naga jedhee eebbifati hin beennu bunaallee nagaallee hor gaaddisachuuf booranii eebbifate nagaan jala qaba. Ayyee gam keenyaallee ati dhuftu. Mooyyaluma dirummaan mooyyali kun akka inni jiruullee garra gam lachuunu gam kana isiinuu iyyuu baandeera sadii keessa ejja gam Itoophiyaa. Gam keenyaallee ammoo booranee yaayyuu hunda achiitti waliitti qancoorsanii walii kuucanii wanni guddoon keessi waan jirtinatti hin fakkaatu lafti am gar godoma hamma isii karaam gar waajjii adeemu kaamma. Kun cufti lafti amma nami keessi hin jiru ayyee armaayyuu attarsaafteetiin gam saaquu dhufte saaquullee waan ansa yaayyuu marsuun marsanii walti deebisan se'a. Waa soolatu dhufte boochiti akkanuma yoo ati laalta amma karaan ispeeshalii wanni daangaa lafa kunin eegi nageellee booranaati haata ta'u akkanuma booran boochiftuu waa soo dhaabbatte agudhumu boorana cufaatti. Chaalenjiin kun gam wal fakkaate gartee gam kallee lafti rakkoo akkanaati gam nageelle sun lafa gisiin baduu jirtu maqaa dhoomne lafti ammoo lafe namaati gartee fulaan ati itti nam guddiftu fulaan ati borii tortu fulaan ati boroorii bantee itti bobbaafattu laftana yoo lafi hin qabne ammoo fulaan ati ilmi itti guddiftuu fi itti ortuullee dhibiin hin jiru dhuguma lafti ta nam cufaati lafti ta waaqaati waaqaatti uume waaqilleen ammoo namuma kan cufaayyuu falattuum qaba gartee. Namu garumittu farge qaba yoo duraanuyyuu namni dhibiin kee jiraate ammoo warra kana dabaan dhufanii keessa baasanii boorana lafi durinni kee qubatam gochite dhibiin qabaddee kee qubachuu jiraata kan boorani garitti bane bobbaafatuyyuu hin qabne akka malee rakkoo. Wanni kun gam wal fakkaata gabaabumaan waan kan wal gam keenyaatiif gam Itoophiyaa gam sun situ amma achi jiraata mee waan gam sunii. Fakkeenyaan badii lafa daangaatan gam keenyaa sullee wal birqabne gabaabumaatti yoo waan irra jette qabaatti. Duuba booranii kutuu dhibu qabu. Durallee gaafii xiyyaafatte taarmaan durallee waan daangaa kan kaafaan hirna baaniif lafti abbaa hin qabne lafa boorana callaa.
lafti taan cufa abbaa qaba. Taboorana abbaan qaba. Kam nam cufaat. Taabbaa irroo. Taabbaa qabeenyat. Taabbaa beekat. Booranii waan jedhu lafti booranaa sadii jedhe garte. Liibanii dirri agwaasoo afaanin jedhaa malee tokkollee hin qabu. Cufya keessa kaasan. Kara idduun kaasan. Siyaasan kaasanii. Leesan kaasanii. Propaganda jedhanii maan jedhanis garte maan jedhanis afaan Oromootiin propaganda dhara olol dharaatiin booran kaasan. Dhibi nageellee liiban harka qabu ka keenya ka mooyyeelee ka marsabeeti ka waasollee harka qabu. Booranii lafisatan cuf laf gar moggaa harkan qabu. Cufya keessa kaasan. Karaan tokko kuffaan karka kaasaniin horiin kaasan. Anan magnan mooyyeleeti yoo dubbaddu gochii agamma bolodu fi foosa ilette keedhaabdu booran calla. Gochi dhibiin hin gurgur. Booran calla. Beesanuu akkas kaasan. Laf daangaa san. Olol dhaaraa oofanii karaa kanaan kaasan. Kam namni lafumaa ka'ee poolis dhaqee rupoodha. Bitta boorana nuwaa dhufedha. Bitta boorana nam keenya jeese namitti fawaaqe jeesfa. Poolisa rupoodhaan booranii afaan cubbuu kan hin beeku afaan dara kan hin beeku balchaadhi balchooma balleessa. Cubbuu ilbe guddeeta ti dhabanidha cubbuu tana hin beeku. Beetti cubbuu akkana tanoo. Kakeenya kan falaggisiinu maqa dhibiinadha. Shifta qaba bittadha. Gartee ka daangaa dhiphuma godaanee xiqqoo dirkeessa al jiru. Bitta kun shiftaa kee qubata. Sirkaala tirreetti xoojii tibsa. Bitta boorana nu ijjeese. Bitta nu haa dhufedha. Duur booranaa tarmi ciisa. Yoo kana kana boorana dhufedhan ammoo guyyaa waan kan dhaanu booran ijjeesu fedhan. Guyyaa rupootii kun dhufe booran watochu fedhan. Booraniin beekan. Isanillee waan kan oofa jedhan. Dubbu waaqiin hin dubbisine. Balchum duri isaan irratti hafu. Odonni waan duri kaan ciisuu lafdhaaf. Afaani kumbii hin qabnu akka laalutti booranii dhiphatee diqqaate koona tiraayib gana maqaa warra koona tiraayib ta'a. Dirmo el keessatti koona tiraayib jedhanii gosa akka gartee Soomaalii, Asharaafa, Ejjii tokko dhufan marruusiin diqqoo dir keessa diqqooti fi walitti qabanii koona tiraayib jedhani. Booran tana dur jiru. Irrarraa akkuma simpiraa. Kaanin isaan walaan. Kaanin nyaaphatan. Kaanin sirkaalumatan. Fakkeenya sirkaal keenya ka keenyaa kan kee quban. Lubbuu boorana lubbuu gofa buutii irtis. Sirkaali keenya akka malee bineensitis. Yoo buutii tokko bitta ijjeessan jedhani warra buutii sun ijjeesse. Sirkaali bool keessa gaggu. Arbaa farsees lakkisiinu tan hojjaati taggatee wal siidanii nyaachi dursi buusan. Ammoo ja booranaa dodhani homaatti hin daran isaaf nam biinni ijjeese bineensi sirkaalii faas hin deemne biinni halkan sixiita bulta. Hosii sixiita bulta dhoofte jeefta namatti hin garree malee sarasii diit kanatti jeefta illee si faqaban. Sirkaalii lubbuu boorana lubbuu bineens bosona irtis. Maaf tunnu galtire isiin maaf booran callaafu gaafadhani wal gaafan isii maaf akkan booranii maaf akkas. Lack of leadership. Nam kalee nu barcuma hirkeenneef warri barattoota kee wal quba hin qabu. War kanaaf warri jala wal quba hin qabu. War kanaaf jaarsi ardaa wal quba hin qabu. Maaf wal quba hin qabu? Namni kalee bungee filan, ka yookaan gavana filan, ka yookaan MCA filanii yoo namni soomitti dhiyaatu barcuma kiyyaaf akkan ta'a jedha. Warri kun wal jedhu. Booranillee namni xiqqum taayitoo tokko argatu Piroofeesar jedhi, Dooktar jedhi, siyaasa ilbaas. Siyaasa malee hojii hin hojjetanillee dhibiin silaluun jiru. Jalluu of baluu jajjat kee deemtu. Piroofeesaa warri qabaddatti ittiin jirtu. Ammoo piroofeesaan bunge kee jirta gam. Beenniti fiildi jirtu hojjattee gosufiiti hojjatte. Wanti booranii jidduu rakkatuuf kan
bungeni namson kan de bu bertuja bakanta eda nami kan dibinde ni wasomi nubale warbara warbara tin nubale se tane warri barat kale ni jar sarda kan in tufat wala walt ufe wa walingafatu tanaf borani rakat siyasa aninak nam siyasa gisen amma tanan ke jirtu gise siyasatini siyasan guyyo fi qabdi gisen tum gise wa boranai wa lafai yo lafqab siyasa darra yo lubbunu jira wa siyasa dubbat amma tan egi guyya ona namatiyangi bunge kesa borar arabse shifta jede hatu jede wartara jede lafte en keessatti ammaaf siyaasa dubbadha kan ofiin jedhe. Booranii jira. Sirkaal qaba. Laf qaba. Lafte innirra nu kaasu jiran. Sirkaala nu haduu jira. Maqaa nu moggaase maqaa irraa nu haduu jira. Nu maan ta'uu qabnurre booranii tokko waaqa qaba. Waaqa malee sirkaal hin qaba. Ka keenya ka Itoophiyaa galatu waaqa sirkaal akkasa waliin jira. Ungalat kab amma tanat ega nitan gan sotoma tadabarti tigalte aga majlan galle male guya akkara sirkali Ethiopia len ilar jasam boral lala boranil leni akdasa sirkal kana walinjir ka Kenya sirkala walininjir sirkali len boran ajar rankab boranil le walininjir mantau nuwaqamna lamafa walqam maan taarre siyaasa akka gaarii kan fakkinaa kennu waan boorana wal gaafan nafaas kan fudhadhe watan jechuu qabu waan ona namatti aangiin bunge keessa dubbate booranni shifta jedhe shifta qabadhar jedhe shiftaa war booranaani nami shifta qabu nam loon saajaan irra fuudhani galchani yoo shifta qabaanne guyya guddaa loon irra fuudhani galani yo shifta qabaanne lafa kakkottooti uummata gangau awwaalani. Ila takka waan matti aangiin jirsun akka dhageeffattoota ennaallee siin tol takka waliin dhugaa ga'ullee waan kan beeku namichi uffatni nuquu hin qabu gabaabduu gulir baate wanni bunge keenya yookaan paarlaama keenya keessa booran ilaalchise jedhan maani agartee namni dhugaa ga'ullee waan kana keessa beeku waan sun irbaa iduu baasa qabduu dabre galatoom. Lafa bungee mooyyalee qaallichi gufuu achi keessatti dhibaa booran funnaan qubbiitii buqqa kan dubbate achi keessatti niitiin faadumma geettii jedhani ka isiin bungee lafu wajeera isiin jechi mattiyaangiin ministar sekuuritiiti kanaan gadhuftu achi keessatti dubbate warri sun wakkooraa jedhu duuriyyee jechuu. Warri sun kaambii shiftaa cabsinee jedhe warri sun wardharaati jedhan waan kan dubbatan kaambii shiftaa ta warri cabse booran funnaan qumbii funnaan iddaa jir kakaasan namman shantama kakaasani kaambii shiftaa cabsinee jedhe wardharaati jedhan. Wanti amma gitaar gaafatu kutan kaambii shiftaa ta'atti kee jirtana gaffuuruu qabu yoo gadiin fuune booraan araaram kadhachuu qabu yoo inni hin kadhanne jiruu ta'een keessallee hin araaramnuuf gaafi inni barcuma kan irra ka'ellee gaafii dudduub jiriin gaafanna shiftaa labsuun kee jirtu ta inni maqadha suni silaa qaqqabee mootummaa sirkaalitti kaase gagguuruu qabu. Yoo gadiin guurre booran maqaa xureesse akka nam booran maqaa xureessetti yoo namitti mannullee hin qabne waaqatti ni manna waaqii booran waliin jira booranii abaarillee ni jeessa eebbisee illee roobsa lammeessitoota booranii wardhara jedha warri sun wardhara jedha maqaan danda'u booran dharaanuu ni manu dharayyuu waan hin beeku booranii dharaanuu ni manu dhugaan ni mani. Dubbii sadeessitoota akka booranii shifta hin qabne kan maqaan sun maqaa xureessi ijjeessi
yoo shiftaa qabaate maaf loon guyyaa guddaan irra galchan? Yoo shiftaa qabaate maaf funaan hidda illee boora booran hadhanii kaasan? Maaf raawwan maatiin keessa baat? Isa shiftaa hin qabne sut maqaa dharaati kabeetta xureesi ijjeesi maqaa kan. Shiftaa neennu shiftaa war yuunifoom sirkaala keeyyate booran hae ardaa dhokattu saa keessatti warri gaaf dhibi dhufe booran hae waya sirkaala qab odo sirkaala dhanu boorani abbae shiftaani booran hawatti aduu jira sirkaal ammoo sirkaala irrirtaa kunni gan gadduuf irrirtaa ni ministaan kunleeni gan gadduuf ministaanit paamanentiinit is duraanuu nama gamti ministaa sekuuritii ta'e addattiitti hin jiru. Ammoo wanti inni beeku maalmaan daangaa keenyarra hin kaan irraan nu dhabanii irraan nu fiixanii fuula booranii ittoo bajeedhan malee funaan iddaati booranii hin qabu jechi dhibi kawarri jedhu funaan iddaa ka jira suni fulaan suni teessumti booranichi taa'u torbii hin fuutuu jedhu. Shame on him. Gabraaf booranii duruu waliin jiru. Lafti sun laf gabraaf boorana waliin qaban. Abbuu maarree suwenti ofii haa qabaatu malee. Abbuu cufti suwenti ofii qaba. Malee lafti waliin ta'een gabra ollaan sun torbii gabra torbi jirtuun fuudhuun isa sun jechi nam walti tuqu, ar walti tuqu, bor walti tuqu, iftaa walti tuqu, mukaaraa dandeenyuun nagaa gabraaf booran. Jidduu karaa inni buuni hin dhoofne iyyine afaan hin dubbanne ototan hin dubbanne ijoollee torbii keessaa baan gan fixan irree sirkaala guddoon ach jirtu maaf warsu qabiin silaa keessatti nuu deebisu maltaan poolis bira fixan gaari keessa guuranii fixan warsu yaqa qabe war poolis fiixee qawwee sadiitaa poolisa guur. Qawwee sun sadeen yaa deebisani warri qawwee sun sadeen deebisuun mee sunirra ma hin dubbatin. Kanaafuu matti aangi booranii funaan iddaati hin ka'u illee boora hin ka'u jeeshii nutti ergite poolisii nutti ergite indegee nutti ergite booran barbadeessit malee labsuuranii ka'u. Raamsan ammoo booran keenyatti jedhamu amma sana yoo ati siyaasa mataa baatte. Fulaan ati siyaasatti hojjattu hin jirtu. Boorani nuun jiru lafti nuun jirtu eessa siyaasa dubbatta kan. Anamma siitti yoo si dhaabee gaaffii tokko si gaafadha. Dhugaa rakkoo jirti yaayyuu dubbanne sirkaali boonani illee naguma gochiti wanti keenyaa taatu uummata booranaati. Maaliif sirkaali booranaad keessaatti gabaabumaatti daqiiqaa tokko lam callaa yoo roobaate. Wanni keessaa boona maaf maan wanni keessaa boonan sirkaala aduufi. Akireeffa sitti beenu leadership hin qabu. Leadership ittiin sirkaala wal qubi hin qabu. Qiqil uumaan sukuumani sirkaala yaa walan qisan. Ati kaas sirkaal keessa hin ta'e sitti malata waan fedha siin tochan yoo ati dhaattuu deemtu akkam taatire. Ammoo hojja bulchaan keen sirkaalaan dhaattuu deemelle uummati kunniini ka sirkaal kanaati. Sirkaalii nam cuftissuu qabu. Istooriyaa laftanaallee hin beeku. Booranii harti quba suni baqata jedhinni. Qardaanga sirkeeraa keeyyatee malee booranii baqataan hojii hin jiru. Sun booran keenyatti aadii hin qabu. Rifyujiin tokkees hin jiru. Yoo silaa baqataan kee jiraate baqata sun qabdee kootini geessee dudduuba gadi dhufee fi deebisuu qabu. Baqataa warquunnu achi baqatee South Africa yaa'u. Booranii laftan irra dhalate. Baqataan keessa hin jiru. Maqaa kanaan booranii ammallee kaadhii dhabuu jira gammam. Dhabii cubbuu boora harkaa qabu kan. Namsoloolo dhalate heelluu golboo dhalatetti hojja fettingi dhufu waan booran gaafatan gosa dhibii hin gaafatan hin dhiban. Bakka nami abbaa kalee dhalfa mormaat abbaa dhibii himata alba deega. Sirkaala takkan booran nyanyaasa. Waan booranii gosettuu keessa sirkaala nyanyaasuuf hin beenu. Irre kiyyaan ammoo wal murree jedhe sirkaalonni hama feetaata keessa hin qabu. Sirkaalii lallaafaa nuun jiru, hamaallee nuun jiru. Qot sirkaala yaa
yoo alli irra deemte as irkaan irra waa argatte dhaan. Dhaan yoo keessee irra waa argatte. Sirkaalan furchootii ta'e inni sirkaalan ali yaad. Dansa Kaan inni kaan ammoo rakkoo jirti hedduu yaa jiru dhuban chaalenji hedduu jira. Uummata keenya nama kumatetu achi jirtu paarlaamentii keessaa gabbaanii uummati kunin uummata dishoonesti refuujii tachu qubate dhaniitiin leevolii sanaatti beektaa gosoo akkas maqaa dha'uun kun xiqqoo tokko ufnam tuffachiifti akka nam hin qabne illeetti ufnam laalchiifti. Anyways. Amma yoo cufa rakkoo akkana qabnaa jedhanii bobo'uun beektaa yoo cufa kiyyoolee didiqqoo booranii amala bobo'an kanaallee durii hin qabu akkuma turee fudhatte balchummaan hedduun nu gisa hedduu qabnu bara hedduu hin qabnu beektaa deebiteetiin galataa taaloonnu ta'e beektaa akka booranaa yoo booranii galataa taaloonnu ta'e. Maan jennaan gochiti har'a booran keessa laf kaaftuun hedduun nama halee namni gadi nama sitizenshippii keenyaatu iyyuu maqaa booranaatiin argaati faa halee booran jal deemee abbu guyyoo. Abbu Waariyoo, Abbe Beluu, kaadii laftana naaf kuute dhee. Nam yoo laalan har namni hedduun iyyuu maqaan adoo gosi dhibiillee taate maqaan inni himatu iyyuu maqaan inni keenya keessaa beekamuun iyyuu maqaa Booranaati. So duuba egi namni daba cubbuu akkana tan hin beekne bari daba bara dabaaf cubbuun qalbii namtuun wal addunyaa tan mo'achuu jirtu. Egaa tanaaf isanillee hin beekna cubbama ammeen hojjedha namaan hin jedhan ammoo namni nama dansaafama kan keellee namni gargar beekuun ammoo waan tokko. Taan ammoo gudduu haasofnee rakkoo raayyaa haasofnu furmaatii maanis namni uummati keenya kun akkan ta'e maan jennaan booranii gan diqqa dabre suppa paawarri ijoon kana gostan maan jennaan liidashippii qaba liidashippii biraalleetti gosa oogaanaayizidii taate karaa gada sistemii kanaani namni waan tokko hagul oolee bulu qaba amma ilmeen nama tokko egee waan gula ooltee bultiin qabne kanammoo karuu margeen ba'ee galu. Soosaayitii tokkoof akka malee deenjeraas. Ayyee liidashippiin illee durii illee warra gurraachi galgaloo faan gam keenyaasullee gama saaquullee waasoollee gartee warri nam durii yaa'u kun hedduun kan namoof duraan laalu. Hayyoo waan dhibiillee dadhabu waan dhibiillee dadhabu daangaafi eenyumma gosa ofii irraatti mirga bitan laalle hedduu ture gam Itoophiyaallee warra jaatanii alii warra godaana tunii. Warri amma akka alaakee guyyoo xuuyyoo kun faan ka fuula akka deemaniitiin laf boonaati farma maqaan amma dhoofne keessan baan abbootiin gadaallee hedduun akkas durii abbootiin gadaatu iyyuu namni boorana ajajee yoo waraana waraan labsee seer taanaan bocettedha akkas amma liidashiip kiraayisisii kee jirra amma furmaati maan jette gabaabumaa beektaa rakkoo qofirra dubbanne bobo'anii galuuniti ammoo namni dhiirtii maan taanaan waan taatiin dhabdedhanii. Saati illee marroo guddoo deemteef daqiiqa lamaan tokko maan furmaatii gosteenna kun gam keenyaaf Itoophiyaallee akkana rakkoo wal fakkaatti what is the solution maan garam bulu yaanu. Kan wanti an sirkaalaaf yookaan warra boorana gaarreeffate himuu booranii dhiiriyaa dhalee kan gudee dallee ni jira booranii aaloo ilmi gudee dallee hin dhaabataa jedha. Daangaa kakkee fuulaa beeka kan booran ta'uuf daangaa kakkee. Liibanii agwaasoo fuula beeki hama keetillee beeki kan baratu kan booranii daangaa kakkee barat eenyummaa kakkee barat hama keetillee fuula barat fuula booranii dirree qoraatti waraante ati mooyyal jirtu dhukkuffatte hawaasoo isiyolloo mooyyalee yoo qoraatti waraante dhukkuffatte hiikka keeti tokkaan lammaffaa. Liida siin teenin elda siin teenin siyaasatti boorana jidduu miidha siyaasa walhaanee walti gaarrifanne gargar nu balleessanii wallu hanqisanii jidduu taajan nu guutatan maan ta'uu qabu gaaf daangaa kakkee baratee boora filanni jir baratee dhib booran dirree dir liibanii waasoo ak funaan iddaa dhibsa gaaf baratee. Walti dhuufuu qabu. Siyaasa alumatti guyyaan siyaasa nu dur maan ta'an bulcha keen kakalee filatte yoo inni laafa battaate giseenan barcuma jala qabanilleen ammaan tan nu siyaasa wallu hanqisanii jidduutti ijoollee nu jala dhaananii balleessanii daanga keen buqqisan. Walti dhuufuu qabu, wal gaafachuu qabu. Gurraa waltisuu qabnu nageellee
dirree waasoo akkamoo yalee akkam ooltee akkam bulteen waliin nu jiraachuu qabna. Daangaa sirkaala keeyyate ammoo booranii kutaa hin qabu. Ula jirutti booranii gosa qar eebbifame. Namni gam suniif gam kan calla jiru booran callaa miti. Garri Soomaalii jirtu Itoophiyaa jirtu jirtu keenya hin jirtu. Gabartii Itoophiyaa hin jirtu keenya hin jirtu. Booran Itoophiyaa hin jirtu keenya hin jirtu. Gaafa ammoo isiin ammoo fin keenya dhuftu akka Oromoo Boorana kagam suni dhuftu dhibanii Oromoo Gabraa kagam dhuftu hin dhiban. Garri Taachi gad dhuftu hin dhiban. Burjii Taachi gad dhuftu hin dhiban. Maaf boora calla dhiban? Mataa keenyatti walti gaarrifata. Yoo nu walti gaarrifanne walti dhufne daallichi keenyallee yoo gaaddis taa'ee dubbiile naa qaba jechuun beektu. Ee calla jedhe lafteenna akka saleenii kaanitillee taane dachaasanii nu jala fuudhutti hin gaman. Booranii agamma waan abaaboof durii taatta. Yoo nyaaphii hadu nyaaphii lafaa fada booranii horii fade galeedhaan. Horii fuudhanii hin dhaadan daangaa irra doote dhaatu qaba. Fuula itti dhaadan nyaaphii yoo nam tokkotti nam dhibbaallee jeessan bor nam dhibbi lamaa qubata. Kennoo jaarsa tokkotti jijjeessan ati achi gala. Inni eegee horii fuudhu biyya achi qaba. Ammoo horiif si nadan, foon kakkee nyaatan si nadan, laf keessa si kaasan tanaaf hadan, mi'a lafatan baradhu, daangaa kakkee fuula baradhu, dhaqii hirkuubadhu, yoo irra dooti ijoollee teetiin baqan dandeenye jedhiin ijoollee teetillee achi ta'u baatu, daangaa kakkee irratti baate. Horii marti binduulini gaafa gadaamojiifa horii agana fuudhe kan eegee maarree. Daangaa kanarra dhoowwadhe gaafa sadhaatan ilmi keen booranni akkan jedhuuri ilmi kaabbaa fakkaatu moo kabar fakkaatu jedhe isuma jedhe booranni waan beeku wallaale ilmi kaabbaa fakkaatu moo kabar fakkaatu isatti nami agamma ilmi bar fakkees booran callaa ufeen keenya galee wachumaan hojjataa ilmi saloottisu jira yonni gali dhufe bokkuurra fuudhu hin barsiifan ammoo kabar fakkaatu isa jedhe. Miilii deemraan kataa ajiibiche booranuma jedhe ammoo tonni harumtaa'es deegaraatu xiqqoo hidhate oolee waan ollaa kee deemu gaarii dhufanii irra qubatanii irra gorofa ijaarratan fooqii ijaarratanii is kaasan hin deemu wal qub hin qabu. Ilkaan kan waliin jiraat nyaata wal qarqaaraa isuma jedhe obboleeyyan haadha takkaallee kan waliin qubattu waliin hin jirtu booran keessatti. Cubbuu tana maaltu nu naqe? Nu murma gam gaduun, nu falfala gam gaduun, isii falfalli booran callaa jiru kun maal dhaamsii an booran haa qabu? Geettee lak bariite dammaq. Ilmi kakkee daangaa kakkee takee fulaati irra dootetti inni ati dabru. Inni illeen ilmi isaa adhaamu dhaamsii kiis kan. Yaadi kiyyaalleen kan. Guddoo galatoom. Tan irratti haasaa kennam yagar dhuma deebine sa'aatii guddoo kan geettu waliin fudhattee marii tan waliin tochuuf galatoomi. Erga dadansaas nu dabarsuu jirta. Taan ammoo gabaabumaatti atuu yammalli erga dhumaallee yaayyuu baate yoo wanni dhibiin atamma sumaan biinagaa tadhaamati jiraatu haa waan haasaa uufenne ammoo gara keessaa si'aaf fayoo qabaatte daqiiqa lamaan toksii kenne. Asumaatti mariteen tagalgala kana armumaa dhaamna. Waan boorana yoo dubbannu dubbanne keessan baanu tagaree fayyaa si dhowaa. Gostan keessa gala hojjate qaree isa gala. Dhibisii taa ilaala hojjate tullee si dhufu. Na gostan malee ta dhibii hin qabu. Saree walaataan, saree saalaata ta ofii walaata. Uf jali laala. Dhib keenni hin gara. Waqtii na dhukkubsatam. Booralloon karsadii afurii bobbaasu. Kararra godaanee bariin fakkaatu, biyyiin fakkaatu, ammoo gammaa abaaboo fakkaatu. Beenniti kararra godaante yoo reeshan qabdu qorqoorroo ijaarrate. Nu kararra godaanee gagaarii qabnu
haloon qabnu man biyyee ijaarran kara gubbate. Kanaaf miidhani warri nu geenullee nu miidhu. Dammaqu, keessa ka'u, wal barachu, boorantummaa tattee baradhu. Yoo baradhe dammoo gostaan dhibi uf keessatti hin hacuucin, kara hin hacuucin. Booranii gochi keessatti uf keeka keesseenanii dhaggisa baratanii kadhan. Siilaafuu gostuuf keessa yaada namaan dhaban, madda hin dhaban, odeessa hin dhaban, karmuun hin dhaban, dubbii yaraa, dubbii muyoo bul hin deemini. Atmaan booranaa yaada. Qeerroon boorana. Gavanaa maan naa ta'e otoo hin jenne, bungee maan naa ta'e otoo hin jenne, kaansolaan maan naa ta'e otoo hin jenne, ati saab kana maan taate? Yoo yaada, maan yaaddeef maan taateef uf gaafadhu. Arrabaaniti uf mee uf gaafadhu. Seennaa tattee baradhu. Dhiphata boorana dhibinni qabu kan dhibi booranii funaanittaa qabsuuni sillee si dhukkubsin. Fooram boorana hedduu yoo ta'e kee deemtee ilaalu. Fooram individual interest dubbatu malee fooramni waa booranaa jedhiin qabu. Abbu cufti siyaasaa eenyu fedhe beelu waanuma isaa oofu. Waan hin jirre tochee fi addeessee qulqulleessee ka jibbu xureessee udaan dibu. Arraba malee. Mee namni tokko yaaddu tokko akkanaa yoo jedhu kun arrabaan ittiin qulqulleessan, hin xureessan, hin arrabsan, ati maarri, maan xaliso. Namsi arrabsu kana kan beettee hin arrabsin. Maqa malee. Social media gubbaasee arrabsa. Maqa hin qabu, fuul hin qabu, gosi hin qabu, hin arrabsu jaatee taddaan illee fakkaata. Walti hin gororru, walti hin roqomnu, dhiibar kan uqamu, hin roqomnu. Booran keenya kabisiidhu. Itoophiyaa tuqaa dhiiddii dhufe arlaftanatti balbal biyyaatis. Waanta tokko gaafatu niiti ati dassaa midhaantu lakkiftee bira deemu. Ilmi lakkee dassaa midhaantu dassaa caba si fakkaate lakkiftee bira deemu. Haati tiifabbee lakkiftee bira deemu. Laftana waan siin dhufe baradhu. Nam dhaanuu feeta deega harkasii qabu dhaan. Nama arrabsu feeta miidhaa harkasii qabu arrabsa. Kora siin quufne siimadha jette keenya keessatti gisetatti balleessite hojii faan sirra hincitin hojii hojjettana ilmi kakkeessuun malkaan dabarsa. Ilmi kakkeessuun dhibboorana ittiin. Ilmi kakkeessuun laftattee fuula ittiin. Ilmi kakkeessuun awwaalii abaaboo keetii ees jira ittiin. Armi qubat, armi hojjat, armi teet. Karaa ramaan guutuun jaarinni qorqoorroo jaari miidhaa gosa biyyaa osoo keessa baata. Kadhaa'anii nu NGO jennu afaan kennanii afaan gammaa suniitiin isimaan jedhani kana NGO laf boorana kee jiru. Mee booran karaarra qubatkan maal yaaddeef? Kagari hin beeku. Hin beekuuf man biyyee karaarra jaara. Barsiisuu malte. Karaarra godaane ilmi tokko ree tokkoof daa'imni tokko harma gaariin gabbise. Mokkoosoo isaatiin jalluu isaatiin. Hin beeku barsiisuu malte qabeen lafteen kee jiru karaa kamiin uummati kennaa karaa kamiin uummati kenna qarqaara farsoo caati hin dhugin an jennu abbaa dhugu aananii gartee aanan isaati foon isaati kan keessi hin bu'u ammoo waan anuuf gaafadhu farsoon lafi dhuftee lafteen keessa gurguran nu ammoo lafteen keessa midhaasine yoom lafsuun gurguramaaf hin yaadu. Yookaan maaf laftee keessa midhaafanne nuumaan gurguranne irra faayidaa arganna illee maaf iyyaa. Mooyyeroo jaa dhuftu gochi eessaa dhuftee koiraan dhuftee qonsoon dhuftee keessoo jettee armuteettee hoberaan gidhooftee ilmi ofii qarqaattee lafu warra jaara. Nu lafsu yaana. Si yaa'u nu roobmoo nu yaa'u hin beeku. Booran ilmi keessan bar fakkeessa abbaan fakkeessina. Bar akkamii fakkeessi facaasi dirkee gadhiis barsiis fulaan ga'e. Gurbaa boorana kabarate gosteetii maan yaadde dhibbu gosteetii garta maan yaaddeef maan herreeguufi jira gurbaa dirkee jiru laf qabda kaafannoo deemta laf qabda atin xiqqoo hidhatte oolii deemta ilmeeyyuu bareessatti uummatta kan ta kaafannoo deemte lakkise ati dhibar kanuu qab kan garta dhibi dhibi kan booran keessatti argu ka booran Itoophiyaa booran callaan keessin quban diqqumtaana. Jaarsii boorana gurbaan boorana an ilmee fedha oruu fedha eegi moo warra lammeeffadha hin jedhu
maan mirgi maan asi mirgi dubartoota jedhani manum guutulee kakke kaalle dubani jidduu gargar cabsani ilme shanu jaadhal gargar qoodani takka jidduu tafti kun billaan kalle gargariin kun. Ammo gosti ak soomalii ta gabraa ta burjii ta itoopu kee kubatu garaa ilma qab ilme garaa qab duddaa qab harka lamaanii qab surrii qab ormaat ormaatallee yenu diqeessa. Tokka dhaltee gan kudhan muchuusaa'e aanaan gurguratta watti kun maaf boona callaqee jirti uf gaafad ani uf gaafad nadhagaam gosti dhimmi maaf keessa hin jirti nadheen gosteenna taboorana cubbuu lakkisi dhiirsa keetti cubbamii watti tullee nudha qabdi dhiirsu boorana dhiir boorana nadheen tatteetti cubbamiin guddootti cubbamta mana lakkifte ufii fuutu hafuudhan si dhowwani torba saddeet ala gololchuu jiru hinni han booran giseen geette lakkisu walti gaarrifachuu lakkisu wal malee waan dhibii hin qabnu walti baqachuu daanga keenya irratti duu tan afaan guutadee dubbar daanga kiyya irratti hindu lafti irratti hindu lafti dharaan keessa nan kaasan warnu waliin quban gos mooyyal marsabeet keessa walaat gabraaf booran oromo afaan nu takka lafti ta'een takka aadaan ta'een takka wal fuune nu abuyyaa jaala sodda waliin quban waliin nu aduu jiran ammoo waan ati beekuu qabdu mooyyee walaliin ta'enna suweetti tatti ati illee fuula beeku suweetti waliitti nuungamiin boriin leenuu dhib iftaan leenuu dhib atiin boorana suweetti gabraatti hingamiin atiin gabra suweetti booranaatti hingamiin nageenni dhufuun agdiqa sun bulchaa gostaan durdeem atar gostaan durdeemta gostaan waliinaata jiruu ta'eeti ati inni bulchum gostanaati sunkiin atar lakkiftu borus gostaan dhibduuf kaan beetta yoo ati bulcha gabrataat yoo ati bulcha boorana taat nagaa malee watti fuudhan jiru ilwalti hin baasin nu waliin adiin Itoophiyaa guchi caamu suruupha gabraa booranii waliin quban nu keenyan maaf waliin taa'uu dadhabu beeshaadha namiitiif walaana ilmeen tatti abbaa dhabdee bittaa lafayyuun dhab hin fuutu siin fuutu boriin fuutu iftaaniin fuutu walti gaarrifachuun ta'een nuun fuutu jechuun reefuu jedhu booran wal malee waaqa malee waan dhibee hin qabu. Fooran boorana keessatti yaad kiyya irratti siyaasa namii laf dhaabu siyaasa boorana dubbachuu walti dhufne wal gaafachuu nu dur maanti jira maan kee baan ammaan kee jira nu walti gaarrifanna nu ammoo yaaq wanni kaan nu hidhan xuruuraan tuuta kaan boorammoo tatanirramtuu nu dur jiruu danda'a giseen booranii walti baqati yagee giseen booranii dhukkufati yagee ammaan tan gisee waan booranaa jiru yagee ka ofiin dhoofan ka hin dheen boorantitti tattee bituu tatteeti bituu tattee an booran seer keenyaa fudhachuuf tattee qubata ammoo laf namni irree namatti hin gamtire nam keessan kaasi ture nam walti hin buusi ture mooyyaan lafti gochuuf waliin kee qubata dubbiin qaba booran tokkollee dubbiirra qaba ammoo boorana bubbuutiin yaa booran dhibu booran tuttuqiitiin yaa dallansiif booran tuttuqiitiin yaa lafa kaaf yookaan lafan ka'in lafa kaadha ammallee giddiin kaadha eesraaf eestee hin jirtu dhaamsan booranaa qabu hagan. Galatoomi obbolees keenna yaada gangan waliin qoodachuuf gorsaallee yookaan dhaamsaallee karaa maleen akkan nu dabarsuu fi hordoftootteenna marii guyyaarra qabnu asumaat dhaabna akkuma dhageettanii hordoftan kana waan hedduu mari'annee gam nageellee boornaati kaamnee rakkoo uummat keenya harka qabda akkisiin gam cufaa wal fakkaattu irraatti dubbanne jirra galatooma waan hordoftanii fulfaadha. Oraa bulaa deebana jenna maan jetta obboleessa kiyya. Yoo tokko na keessa taphe kana keessa taphe kanaaf fakkeenyuun tokko namaa kenna animi keenya dhaladde heluu dhaladde keenya guddadde laf boorana tuqaa jalqabe dirree dirliiba fulaan hin bahin hin jirtuu jedhe agiin gariiba na furata agiin gurbaan kunis maan ta'uu jira jedhan lafti baradhaaf keeddeem atillee laftattee baradhi keeddeem. Boora fulani jiru baradhii laftatee illee fula baradhii. Galatoom akkan hordoftootteenna mariteen taarra sumaat dhaamna waan hordoftaniif galatooma durumaat deeman hordofa ooraa bulaa deebana fula jirtan cufan nagaa waaqa keessa oolaa bula saniin jenna nagaa waaqa keessa taa'a nagaatti.
Eebbi miidhe.